Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel, Aku English with Oromic. I'm Aku from School of American English. My dear sisters and brothers, today I catch up with just my previous topic. Before that, I want to just ask you just a hard greeting from the bottom of my heart is. My just friends, how are you guys? How are you doing? What's up guys? What's happening? What's cracking? What's good? Are you okay? I hope so guys. Are you fine? I hope so. Today, just we're gonna continue from where we stopped. Last time, we have looked about what? Direct speech and reported speech. By the way, in English, there are two ways by which we can report what a person or someone said to another person. These two ways are direct speech and report speech. Kamyamtoonni daawwatoo chaanalii Aku English with Oromic. Akkam nagaa jirtu fayyuma keessanii baga jiraattan. Torbaan dabre barumsa waa'ee direct fi indirect ilaalee jiru. Hadhas ammoo iddoo itti dhaabne irraa kan itti fufnu jechuudha. Kutaa lammaffaa isaa itti fufnaa jechuudha. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti na wajjin turaan affeerraa kiyya. Akkasumas chaanalii kiyya yoo jaalattan yoo isinitti tole subscribe naa godhe, share illee godhe, like illee godhe, comment illee kenni. Homaa rakkoon qabu waan barbaadde barumsa irratti na gaafadhu. Daawwattee laaltee qofa isin dhiisin gaafii si dhibee barreessitii na gaafadhu. I will try to what response if I know something. Isinii deebisuu yaalatii barreessatii gaafadha waan barbaadan. Comment illee kenna. Okay, kallattii maan gara barumsa keenyatti haa deebinu. Torbaan dabre akkuma dursi isin jedhee waa'ee direct speech fi report baranne jechuudha. Direct jechuun walumaa galatti yookaan immoo haala salphaan direct jechuun gocha namni tokko jedhe yookaan immoo jecha namni tokko jedhe akkuma jirutti quotation mark keessa kaa'u jechuudha. Indirect jechuun immoo haasaa namni tokko haasa'e nama biratti report yookaan immoo himu jechuudha. For instance, waa'ee akkaataa namatti himatan hin beektanii namni tokko waa'ee waa wayinaa waa'ee nama tokko yoo isinitti haasa'e nama san deebisanii yeroo hamattanii haaluma saniin ibsa jechuudha. Mee waa'ee direct fi indirect yeroo barannu there are some basic rules isin jedhee jira. Seera barbaachisaa wayitu jira. Afur yookaan immoo shan. Sanniin keessaa dheengadda tokko ilaalee jira jechuudha. The first one is what? It is tense changes. Seera sanniin keessaa tokko tensi jijjiiru. Tensi torba yookaan immoo tensi saddeena fakkaate tensi sanniin haala kamii jijjiira? Tensi kam jijjiira? Tensi presentii hundayyuu gara past tensi jijjiira. Fakkeenyaaf tensi tokkoffaan simple present tensidha. Simple present tensin kutaa tokkoffaa keessatti barannee jira. Achi keessa ilaaluu dandeetta. Warroonni chaanalii barumsa hadhaa kanaaf haaraa taatan dursa topic tokko barannee jira. Yookaan immoo direct speech and report speech part 1 barannee jira. This is part 2. Kuni part 2 akkasitti sammuutti qabadha. Kuni part 2 direct speech fi report jechuudha. Okay. Tensi dheengaddaa keessatti yeroo barannu simple present tensin gara simple past tensi, present continuous tensin gara past continuous tensi, present perfecting gara past perfecti, and simple past tensin gara past perfecti, then past continuous tensin gara past perfect, gara past continuous tensin gara past perfect continuous tensi, and past perfecting ammoo isumatti garuma isaatti deebi'a gara past perfect jijjiirama. Akkasumas ammoo dhumarratti ammoo simple future ammoo gara present conditional jijjiiramsine jira. Hadha ammoo mee example isaa halaallu. Tensi fi fakkeenya dheengadda barannee wal biratti halaallu. Okay, fakkeenya dheengadda maa jedhee tokkoffaratti maa jedhee simple present tensin gara simple past tense jijjiiramsine jira. Tokkoffa halaallu amma. He said example keenya mee halaallu. Example keenya maa jedhaa? He said jedhee kooma jedha. Yeroo hundayyuu he said jennaan okay kooma goota eegasi quotation mark eebbata jechuudha. Himni keessa jira quotation mark keessa jechuudha. Kanaaf gaafiin kun maal jedha? Direct speech jechuudha. Direct speech tensi kamii? Direct speech gara tensi direct speech simple present jechuudha. Simple present tense jechuudha. Gara mi jijjiira? Gara tensi kamii jijjiira? Gara tensi simple past tense jira jechuudha. Kanaaf I teach English jedha. Himni I teach English jedhu kun quotation mark jira. Quotation mark jira. Eegas ammoo full stopping keenya ammoo quotation mark ta'a jechuudha. Kanaaf he said inni jedhee I teach English jedha. Ani Ingiliffaa barsiisaa jira. Himni kun tensi kam? Tensi simple present tensidha. Maaliin beeknaa? Subject plus verb 1 plus object jechuudha. Subject
plus verb 1 plus what object jechuudha. Kun tensi isaatiin beekne formula isaatiin beekne jechuudha. Kanaafiyyuu gaaffii kana gara jijjiirraa gara simple past tense jira jechuudha. Simple present gara jijjiiramaa gara simple past jijjiiramaa jechuudha. Video denga dalala part tokko fartin jira lala. Okay, haa jijjiiru amma he said that and he said that. Okay, one is in beek abdan. Directly keessan gara report yeroo jijjiirtan tokkoffaa quotation keessan irraa bada. Akkasumas ammoo comment keessan illee irraa bada jechuudha. Bakka quotation keessanii maal galchitanii mallattoo zaati kana jechuudha. Yeroo baay'ee that is very useful in report speech jechuudha. Yeroo baay'ee zaati kana eessa keessa fayyadamna indirect keessatti fayyadamna jechuudha. Indirect keessatti fayyadamna jechuudha. Himni tokko direct ta'uu isaa kan beektaniin quotation keessa ta'uu isaa yoo agartan direct speech jennaan. Yoo ammoo achi keessaa bahu zaatiin bakka bu'a jechuudha. Kanaaf he said that jennaan he said that ammallee kan itti jiramu subjectii kenna. Subjectiin kenna ayin eessa jijjiirama yeroo hunda ayin kenna he yookaan ammoo she jijjiirama jechuudha. Ayin hin barannaa amma hin barannaa okay he or she jijjiirama yeroo hunda jechuudha. Subjectiin ayi gara jijjiirama gara he yookaan ammoo gara she jijjiirama jechuudha. Lamaan keessaa tokko jijjiirama jechuudha. Okay he said that ahitti he waan nu jedheef ayi kenna gara deemna garuma dhiiratti he deemna jechuudha. Kanaafiyyuu he said that he teaching kenna barbituu samaadha taa'ute jechuudha. Okay, he taught what? English. He taught what? English. He taught English. Now, full stop. Full stop. Kanaafuu himni kun maalidha? Kuni indirect yookaan immoo report speech jechuudha. Report is speech jechuudha. Tensi kamiin simple past jechuudha. This is simple past. This is simple present. Simple present jechuudha. Kanaaf tokkoffaan he said I teach English yeroo jijjiiru gara report yeroo goonu he said that okay, he ayin kenna he jijjiirama he taught English. Verbi waan illeen verbi tu deebi'e jechuudha. Maaliif jennaan simple tense gara jijjiiramu sin jedhe deengadda simple past tense jechuudha. Kuni exercise tokkoffaa jechuudha. Lammaffaa he said he said I am teaching English. Inni kuni maalidha? Tensi kami direct speech tensi kami tensi present continuous tense jechuudha. Present continuous tense. Present continuous tense gara jijjiiramu sin jedhe deengadda. Present continuous tense gara past continuous tense jijjiirama jechuudha. Isuma deebi'ee jijjiirama jechuudha. Simple past tense, simple present gara simple past tense, present ammoo present continuous tense ammoo gara past continuous tense jijjiirama jechuudha. Formula past continuous tense sammuu keessa jiraachuu qaba fida. Okay, haa jijjiiru. He said enne jira. Yeroo jijjiiru. Okay, sorry. He said, okay, he said that ennaan. He said that zaatiin kenna maalidha? Zaatiin kenna report irratti kooman jechuudha. He said that ayin kenna gara jijjiiramu sin jira gara he yookaan immoo gara she. Kanaafuu sabbitiin kenna he waan ta'eef ayin kenna gara he deemna jechuudha. He said that he kenna ayi jijjiirama jechuudha. Kan itti aanee jira immoo aamiidha. Aamiin gara jijjiirama. Aamiin past tense isaa maalidha? Was jechuudha. He said that he was. Verbiin kenna akkuma jiru bara jechuudha. He said that he was teaching. He said that he was teaching what? English. Gara jijjiirame kun maalidha? Report speech gara past continuous tense jechuudha. Past continuous tense jijjiirame jechuudha. Gara past continuous tense jijjiirame jechuudha. Baay'ee salphaa barata. Baay'ee salpha. Dubbisi. Irdeebii shaakali bakka hagasuma waan biraan barbaachisu. Kasadaffaa laal. He said I have taught English. He said I have taught English. Tensi kamsi fakkaata? Tensi present perfect. Formulaan present perfect maal? Subject plus has or have plus verb 3 jechuudha. Kanaaf kuni maalidha? Kuni direct speech. Kuni direct speech dha. Direct speech tensi kami? Tensi semi present perfect jedhama jechuudha. Present perfect gara jijjiirama. Shall I stop?
present perfect ammoo gara past gara past perfect jirama jechuudha. Gara past perfect haa jirume. Okay. Okay. Present perfect gara jirama gara past perfect jirama jechuudha. Gara past perfect jirama jechuudha. Kanaaf haa jirume haa jiru. Formula past perfect mal. Formula past perfect subject plus had plus V3. V3 ta'a jechuudha. Kanaaf halaallu. Haa jiru. He said that inni jira. Zaatiin keenya common dha. Then ayin keenya gara jirama gara he jechuudha. He said that he had. He had. Having keenya past tense formula I mean past tense having maayidha had jechuudha. He said that he had thoughts. Thoughts keenya maayidha verb jechuudha. Verb two lenta, verb three lenta jechuudha. Regularly one type jechuudha. Irregularly one type jechuudha. Sorry. So he said that he had taught English. English. This is what? This is a reported speech. A report speech, you can more indirect speech. Tense come in. Past perfect. Past perfect. Past perfect. Kaitana mo, he said, I taught English. Tense come in. Tense, simple past tense. Formula is say plus verb to type. Can I use simple past tense? Jirama gara past perfect jirama sinjira. Gara past perfect. Hi juru. Formula past perfect kaluma chuda. Okay? Present perfect ile gara past perfect and the simple past tense ile gara jira gara past perfect jira chuda. Okay. Can I you? He said nan. He said that. Okay? Zatin kene bekama sinjira jira. Ayin kene gara jirama gara he. He said that he had taught. Okay, he had taught what? He had taught English. Kuni maila ka gavin kene maila simple past tense, simple past tense. Simple past tense kamini direct report direct speech sorry, direct speech. Gara jirama gara present or gara past perfect jirama chura. Kanafu reporting ka report speech la gara past perfect gara past perfect. Kanduma mo, he said, I was teaching English. He said what? I was teaching English. Hi Jerome, tense kamini tense tense past continuous tense. Past continuous tense in video renga dalala. Gara mi jirama past continuous tense in gara past perfect continuous tense jirama chura. Formula past perfect continuous tense ma so plus had or plus been plus what? Verb ani jita chura. Kanaf hay jiru. Hay jiruti. Okay, he said. Okay. He said that. He said that. Ayin kene gara mi jirama? He had been. He had been formula on TV. He had been what? He had been teaching. He had been teaching what? English. This what? This is reported speech in what? Simple past perfect continuous tense. Kuna mo tense kamini past continuous tense. Past continuous tense gara jirama gara past perfect continuous tense jirama chuda. Gara past perfect continuous tense jirama chuda. Hala kana jirama chuda. Kana fiyu tense shalala jira simple tense, present continuous tense, present perfect tense, simple past tense and past continuous tense lala jira. Amma tense laman nuafa chuda. Hanga tumuratti no jintura halallu. Okay. Example Jaffa kana mo tense Jaffa lalu. Tense Jaffa maida tense simple tense past perfect chuda. Past perfect ingara jirama garu past perfect jirama chuda. That means it is remain unchanged the nature chuda. Past perfect in jiramu. Isma debiya chuda. Garu mo sabetin pronouncing adverb frequency kuni hinji jirama chuda. Garu mo tense hinji jiramu. Fakkeenyaaf he said I had taught English jira. Yeroo jijjiru he said that nan. He said that. Ayin kene gara jirama hit yookaan mo shi jira.
He had taught English. He had taught English. Kuni past perfectedha. Indirecting kenna mo yookaan immoo reporting kenna illee maal deebi'a gara past perfected deebi'a jechuudha. Gara past perfected jijjiirama jechuudha. Okay. Kaitaan immoo he said I will teach English. Tensi kaminni tensi simple future jechuudha. Simple future yeroo jiramu present conditional jirama yookaan immoo formula isaa willing kenna garami jirama gara wuj jirama jechuudha. Gara wuj jechuun would jechuudha gara biraatti jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo jiru he said that. Okay, I can get jirama gara he said that. 17 can willing gram jirama. I mean helping verb can gram jirama gara willing gara wujiti. Past tense willing maada would jechuudha. Kanaafiyyuu he said that he would teach English. This is what I mean direct speech simple future ida. Kuna more present conditionally present conditional jechuudha. Kanaaf I can hiji jirama willing kan immoo wujudha shall immoo shouldidha kaanin kujidha main immoo mightidha haala kan jirama jechuudha. Gara itti jiramu pronounce marayyuu hin baranna jechuudha. Okay. Kamemtoo daawwattoota kiyya waan isin beeku qabdan waan isin hubachuu qabdan kan dhumaa kun exception jechuudha. Exception maal? Himni keessan tensin keessan yookaan immoo wanti isinii kennama he said jennaan gaafa he said isin jedhee fi gaafa he says jedhe garaagarummaa qaba. He said yoo isin jedhee fi he says yoo jedhe garaagarummaa qaba. Some English books just they don't change. Just indijiran kitaabni gariin actually akkama dhiisanii I don't know what's wrong with them. Garuu ammoo yeroo baay'ee he said jedhu tensin injijirama beekamaadha. Garuu gaafa ammoo he says jedhu asitti maalidha beektaa ruuliin isaa here is rule jedha seera yookaan ammoo nootii hubachiisaa isin jedha. You should not make any tense change if the reporting verb is in the simple present or simple future isin jedha. Kana jechuun isaa maal jechuudha? Namni dhaamsa dhaamu kun he said yoo jedhe hin jijjiirra. Tensi hin jijjiirama. Wanti hundi hin jijjiirama jechuudha. Gaafa immoo he says jedhee jalqabe tensiin sun hin jijjiiramu. Garuu ammoo sabettiin time expressioniin yookaan ammoo pronouniin garagaraa hin jijjiirama jechuudha. Tensiin garuu tensi biratti hin jijjiiramu. Fakkeenyaaf tensi kun amma kan maalidha? Simple present. Simple present tensiin isaa gara jijjiiramu. Simple present gara simple past jijjiiramu. Gara simple past jijjiiramu. Garuu ammoo asitti amma jijjiiramu. Maaliif ennaan he says jedhee ka'e. He says yoo jedhe sayisiin kenna maal agarsiisa? He says kan simple present jechuudha. He said yoo jedhamu maalidha? Simple past agarsiisa jechuudha. Kanaaf ennaan asirratti dursa kana laaluu qabda jechuudha. Kanaaf kana garaagarummaa adda baafachuu qabda jechuudha. Fuulduratti baay'inee baran rakkoon qabu. Kanaafiyyuu he says yeroo jennu okay. He says that ennaan he says that okay. Ayin kenna garami jirama heedha. Okay, silaa kun garami jirama verb 2 past tense ture jechuudha. Akka reeftan isin dalagatu jechuudha. Amma garuu ammoo hin jijjiiramu jechuudha. He says that he teaches what? English. Kuni directidha. Kun ammoo reportidha jechuudha. Akkasumas ammoo simple future illee akkasuma jechuudha. Fakkeenyaaf he will say so isin jedhee he will say tan callis asumatti okay. He will says okay. He will says that he will teach what? English. Gara jijjiirama jechuudha. Kana jechuun walumaa galatti waan isin hubachuu qabdan. Waan isin confusing ta'ina yookaan ammoo akka akkas isin harkaa kan taane. He said yoo jedhe jijjiirama. Sabeetiin jijjiirama. Tensiin jijjiirama. Yoo ammoo he says jedhee jalqabe yookaan ammoo he will say jedhee jalqabe he will say jedhee jalqabe hin jijjiiramu jechuudha. Tensiin sanii deebi'a jechuudha. Tensiin sanii jijjiirama hin jijjiiramu. Garuu ammoo sabeetiin jijjiirama. Sabeetiin jijjiirama
time expression yoo jiraate hin jijjiirama wanti biraa yoo jiraate hin jijjiirama jechuudha garuu immoo teessin teessima sanitti deebi'a jedhee isinitti barbaada kana sammuutti naa qabadaa jechuudha. Okay, hadhaaf barumsa isinii qopheessa part 2 waa'ee direct speech fi waa'ee report speech kana fakkaata. Yeroo ta'an immoo wantoota biraa yookaan immoo partii lamaffaa dheengada tense change ilaalee jira. Hadha immoo sanuma example isaa ilaalee tokkoffaa ilaalee jira gammaa. Yeroo ta'an immoo lammaffaa maatu jirama. Walumaa ilaalla kutaa ta'an keetti part sadaffaratti wal argina jechuudha. Kamitoo daawwattoota chaanalii Akka Ingilish with Oromic. Barumsi hadhaaf qabadhe isin dhiyaadhe kana fakkaata. Barataa akkam yoo barsiisan lee ta'e yoo isin hin galle na gaafadha. Haga hundaa'uun isin ibseedhee yaada. Waa'ee reportive direct speech baay'ee gadi bu'iinsan amma dubbisu amma kitaaba garaagaraa riifar gochuu gaafata. Waan adda isin barsiikeetti yoo gaafii qabaatan na gaafattan yoo isin hin galle immoo yeroo taanu kilaasii taanu keessatti addaan hubattan jedhee yaada jechuudha. Koos yeroo baay'ee nu gaafata waan ta'eef kutaa lamaffaa jira kutaa sadaffaa afuraffaa shanaffaa haga deemutti haga xumurutti haga exercise bira geenutti itti ufachuudha. Barumsa asintuu baratan hundaratti video waa'ee conditional sentence yookaan immoo conditional type 1, 2, 3 fi zero conditionally video bakka takkatti walitti qabee hidhee jira YouTube irratti gadi isin lakkisa achirraa fudhachuu hin dandeettan isin jedhee isin dhaamadha. I want to say have a nice time. Bye. Have a good one. Bye. Love you all.